Galgalasa del Bode, Jolumal was Aram Behal. A Kairete, Nano Toko, Manabarum Sato Coture, Bogato Coldura Duva Gira, Manabar Notas and a Kensati, active thousand of Behal. Scout one Yelani Kilavi Wajira is at Matature. High school ergise neboda nama wa ijaruf tatafatu umadmal wa hojechu barbadu nama gargaru barbadu nama kasiti ebet na yada dayero 10th grade ture dorgomila fas dufani scouting suni finfinet dufani finfinet rati la mafamo mekabat wa gootuma Ethiopia keessa dhufatu warras dhufe keessa ijoollee afur Finfinnee irraa lama walloo irraa tokko isa tokko hiree Japan dhaquu kennan argatan filamanii jechaan warra Wallaggaa dhufe keessa isatu filame walloo irraa nama tokko Finfinnee irraa nama lama jedhan egaa warra Arfan kana ulaga saditi filan beku ga ulaga sanka sana no orogu tu jala mane activity du marra ka ni tu na tfaka ta filame japan na ke japan ni na ke ta ba devi tu re de chara gala san ka na makara shafi sa se ne mo wa hu batu de se ya fe wait na ma sochu bar ma sana freshman ma kuma fe ni gira university sana kesa student union in suni congress kan jero kabo university sun congress sana tidorgo me freshman kesa sana dorgo mu da bara sana mo dorgo min afan english tinta afan english tin dorgo mu sa suni fi ela nama nama dafe wa hubatu da makarata ko sana arke yero masan wali ni smart study circle ke sature de jo le jabdu jo le jabdu bara sanat fani university se nani bodda kapso rahir madan ke sat gira ju dala san isa bodda ga university ke satti kapso kala antini warajal qabarra itti madde tijara mani wani abarratti mariyachaa turan keessaa nisa kaadime akka tinittu jaaldiimaan atti fakkaata jaaldiimaani wallagga hojiidhaaf dhaqee naannoodhuma sanatti bareen atti fakkaata waan adda addaa itti hihimaa ture achumarraa ka egaa yuniversitii yeroo dhufe sanatti karma sanaan itti fufe. Galaasa Dilboo yookiin Yohaannis Bantii kan hin beeku mana barnootaa siyaasaa hiikkaatti 66 jedhamu keessatti dura gaafa awwalaa gaafa calqabaa inni Zahir Baaree Sumaaleetti hidhee mana hidhaatii Ayyala Zawugee Gurbaa Baalee tokko yaadadhu maqaasaa isaa waliin ta'anii dhufan achi turan anis immoo mana hidhaatii Yaappaan ture Yaappaa Bosonaan ture Bosonaa dhufee hidhamee waggaa tokkoof walakkaa. Hidhamee innaan bahu achitti wal argine kuni bara 1969. So gara sanatti duulsisan Booranatti achi dhaqee hin turre abbumaa faamuu hin faan Moqaadishoo deeman kan jedhu ergamanii deemaniiru kan jedhu haa dhaga'u nama tokko fudhatee Booru jedhama gurbaa Booru bulchaa jedhu. Wajjin dhufanii karaa kanaan Finfinneen ba'anii jara hordofanii deemanii Moqaadishoo dhaqee hidhame achitti hidhame giruuppiin isaanii hidhamanii baay'ee rakkatanii deebi'anii galan. Deebi'amu garuu ammas egaa qabsoon tuu galaasaa afaan hin deebi'in warri dura dhufe kunii fi weellee finas keessaa ijaaramnee. Asitti Central Committee tolfameera. Dhufee kana joonii godhe yookiin itti dabalame
oji makabsoti tifuf sirratti gabaaroon argi dandeetti nama qabu dafee kee targa icaatiin bakka icaatu waan jedhamu icaat kun agobara kabariidha ani malee waan wantiin hojjeta isatti jalqabaa kan finfinneetti itti gaafatamaa ta'a kan shawaatti illee ta'eera sana hojjetaatuma jiru namoonni hedduun akka baaroo fa'a magarsaa fa'a bosona deemanii leenco suuta deemee leencoon deema gadaan fa'an gaza wantii fa'a dhuma irratti innis deeme asuma karaa hedduun karaa adaamaa kanaan arsii keessaa naqanii bosonatti dabalame. Sanuma irraa ka'uudhaan miseensa ta'ee dirree bahaa deemee jechuudha. Gaaffin Oromoo baroota dheeraadhaaf deebiin argatan turanii deebii argachuu qabu kan jedhu namoota cichoominaan gaaffii sanarratti hubannoo qaban keessaa tokkodha. Hoogganaa dabalatummaa Oromoo viizhinariidha wanti isaanii. Hoogganaa dabalatummaa Oromoo akka amman harkatti dhufee babbade kan otoo hin ta'in intellektual muuvmentiidha. Itti wazaan intellektual muuvmenti. Baaroon fa'a maastar maayindi OLF baaroodha yoo jenne egaa wannoo miti maayini dhaadheessuun ta'u kennaa addaa qabaa beekumsa addaa qabaa. Jireenya saagu irra guddaa dirree bahaatti dabarseen dirree bahaa immoo rakkina baay'ee ture. Hoogganootni dirree sanaa baay'een isaanii wareegaman bakka isaanii bu'ee qabsoo kana jiraachisuu irratti bobba'uun isaa galata guddaa qaba. Obsa guddaas isa gaafate. Dandeettii guddaas isa gaafate. Kanaaf bu'aa guddaa buusee jechuu dandeenya. Rakkoo kamiifuu ani jilbeenfanne. Furmaata itti soqu itti barbaadu hiriyoota isaa jaallawwan isaa waliin ta'e furmaata itti barbaadu rakkoon ni mudate jedhee kan of dhiphisee namas hin dhiphisne shororkaa'ee namas hin shororkeessine jechaadha. Galaasaan otoo naannoo bahaatti rakkoo uumamee turee fi jaallan shinigaatti du'anii fi baaroo fi dammaqsaa gidduu rakkoo uumamee duuti sun eega ta'ee booda galaasaan otoo hin jiraanne dhaabni kun naannoo sanitti sarvaayivii godhu ture dhugaa dubbachuudha. Dhuguma walii himuutu gaariidha. Na jiraachuun isaa suni amma ta'eefu. Dhaabni kun of deebisee akka of jaaru carraa guddaa kan silaa namni hin facaa ture. Innoo facaatiin sun immoo bifa biroo qabaachuu danda'a ture. Innoo rakkoo jaarraa fi dhaaba gidduu ta'e irraa kan ka'e bifti amma jiru kun silaa hin jijjiirama bifa ta'etu. Kanaaf galaasaan seenaa tasaallee haa ta'u waa hedduu. Karaarra qajeelchitu dabreechuun ni danda'ama. Hoogganaa dura taa'a itti aanaa dura taa'a namoota jajjaboo hoogganoota warra jedhaman hundatu dhume karaa bahaa sanadha. Yeroo sun ta'u karaa dhiyaama sochiinuu hin jalqabne mul'ataan hin turreyyuu jecha. Amma humni achi jiru warra namoota bebbeekamoo akkasii fi isaaniin abdatee of duratti ilaalee waliin qabsaa'aa ture al takkaa dhugaa dhumanii nama jabaa yoo taate malee abdiis guutachiisu jecha. Yeroo sanattis waan akkasii mul'ateera naannoo sanatti. Malleen abdii kutatan galaas qabsoon Oromoo kana immoo deemuu hin dandeessu. Isa kana tasgabbeessanii humna jiru. Kan deemee itsee jirtu itichanii. Qabsoo itti fufsiisuu danda'u jabina tokko jechaa. Sirnaan hin ta'in malee bara dirree bahaa ture sana hundaa'u
hogganoota warra wareegaman bakka bu'ee ka dirree sana hogganu isuma ture. In turre barooni akkuma tasaa taanetti yoo baroo wareegamu yoo sana sadarkaa guddaatti mitiin haa ta'u malee warri jajjaboon turan warra akka magarsaa fa'a gadaa fa'a abbumaa fa'a eeggisuu bantii fa'a itti turani. Isaan immoo utuu gara Somaalee deemnaan Shiniggaa bakka jedhamutti ajjeesan liidarshiippii yookiin hoogganoota akka jirutti namni xiqqoo dandeettii qabu isa waan ta'eefi achuma taa'anii galaa isaan akka geggeessu. Ijoollee yuunivarsiitii jijjiiru isa booddeedha malee warra akkanaa dhiifaa namoonni biroos turanii akka gammachiidhaafa. Haata'u malee galaa isaan akka geggeessu galaa isaan itti filamee hamma dhumaatti hamma bara chaartariitti kanatti nama dhufeedha. Nama dandeettii qabuudha. Dhimma mataa isaatiif illee baay'ee nama hin cinqabneedha. Achirraan qabsaa'aa turu egaa qabsoo keessa egaa balaan inuma jirti. Hogganoonni achirraan gaafa biyya ollaatti baana jedhanii tursosaanii balaa dhaqqabeenii hogganoonni akka jiraniin shiftoota warra Somaaleetiin ajjeefamanii wareegama baasan jechaadha. Wareegama baasan sana keessatti egaa biyyatti hafanii warra gaafatamarra hin turre yookiin immoo qondaaltota sadarkaa gadiitti warra hojjechaa turanii waan kun dhaqqabuun rifaatu guddaa uumee jaarmichas gaaffii jala galchee jechaadha. Jireenyi isaayyuu gaaffii jala galee yeroo sanatti egaa warri wal biratti hafanii warri akka saafaa burusoofaa jedhanii Nadhii Gammadaa, Guutamaa Hawaas, Goota Bobbaas warri jedhaman warra akkasii kun lakkii akeeka isaan kufaniif sana bakkaan ga'uu qabna jedhanii warra cichanii qabsoon sun akka itti fufu taasisan keessa ture jecha. Sanarraa ka'anii isa of dura buusanii isa filatan akka hogganuuf naannoo sanaa. Akka akkasittiin egaa hogganatti dhufee jechaadhanii. Bara 1970 natti fakkaata calqaba irratti natti fakkaata bosona dhaqeen. Innimmoo Jimmattan jijjiiramee deeme bosona dhaqee waan baay'ee hojjetaa ture. Fakkeenyaaf waan hojjete keessaa wanti ani kallattiidhaan beeku jechaadha. Wanti yeroo sana silkiin hin jiru walqunnamnee Finfinnee irratti argee Harargee irraa makiinaa lama meeshaa waraanaa fe'ee Ambootti dabarse. Ambo waddeessa keessatti qabsoo qawwee eegalsiisudha jechaadha. Gaaffiin Oromoo maal jedhanii identifaayi gochuu fi qorannoo irra turan. Kanaaf galaa isaan fa'aa warra sana keessaa nama tokko viizyinii sana qabatee deemaa ture. Amma dhumaatti gaaffii Oromoo irraa otuu hin maqinne yaa'u iddoo kana ga'e. Diskeeshiniidha moo waan tokko irra gahuudha. Dura irratti tu mari'atamu, irratti haasa'ama, hin baasaa hin baasu. Egaa irratti mari'atameetu guduunfama jechuudha wanti sun. Egaa irratti mari'atamee fudhatamee guduunfameeti hojii dhumarra oola waan. Kana keessatti gaatii diskeeshinii kana keessatti yaada dhiyeessuun galaa isaa ni jiraata. So akka sanaan haalaan ulfaataa ta'e kana hoogganuun salphaa miti. Qoodi yaalgalaa isaan kenne miti miseensumti taraan tokko namni guyyaa tokko ala bule. Namni guyyaa tokko gadi ba'ee muka jala bulee guyyaa tokko beela'ee dheebotee oolee qabsoo kanaaf gumaacheera jennee abdanna. Guyyuma tokkollee yoo ta'e inni immoo waggaa dheeraadha kan inni qabsoo kana gumaachee gatii walii kennuu gatii kennuufiin barbaachisaadha. Beekamtii kennuufiin barbaachisaadha. Namoota dheeraa waggaa dheeraa amma kana turanii gatii
kennuun beekamti kennuun barbaachisaadha gumaacha guddaa kenna jedheen fudhadhaan. Akka leadership yookiin hoogganaatti yeroo baay'ee irra ture. Rakkinni ture maanni abaa'oon bakka lamatti qoodamee hojjeta dhiyaaf ba'aaf dhiyaarraa. Warri dhiyaa kun baay'ee xiqqoosee isoleetid aksesiin qaban sun haala hin diinatti ta'e garanaa mootummaadha. Nama muraasa turan baay'ee hin ta'an uummaticha jabaan hawaasicha jaaran. Of kenniinsi sun qooda guddaa qabu. Namatti himanii dubbatanii jireenyaan immoo keessa jiraatanii nama fakkii ta'anii qabsootti nama baay'ee fidee danda'eera jedhee yaada. Fakkii ta'uudhaan. Kanaaf qooda guddaa qaba. Galaasaan nama dikteetara miti. Nama mariidhaan, amansiisuudhaan geggeessu gad of buusee hoogana ofiin jedhee isa kaaniin ifatee xiqqeessee miti kan hundaa kabajee waliin jiraatee waliin qoriidhuma tokko keessaa harka kaa'ee akkasuma waan argate mul'isa ta'u maalis ta'e nyaatee nama hoogganu akkasiiti. Ganaasa gad of buusee achirra fakkii ta'uudhaan hoogganuudha. Galaasaan jabinni isaa sana. Jabina sanaa hoogganaa isaa isa dikteetarummaa jedheera godhuu baate akkasii kan jiru sana akka sanaatti. Dirree bahaa jiraachisuun sun itti ciccee haala rakkisaa keessatti itti jabaatee dirree sana jiraachisuun isaa gumaacha guddaadha. Tokkummaa Oromootiifis murteessaa ture. Bahaa humni tokko jira, dhiha humni biraa jira. Kana lamaantu walitti dhufee humna adda bilisummaa Oromoo ta'e jechuudha. Sana irratti jabaachuun isaa waan seenaa keessatti irraanfatamuu qabu. Carraan isaa jiru sana dhiisanii wareegama jiruuf jireenya kee gatta yeroo baasuu seenaa jiruu kee jireenya kee kan mataa keetii yaaduu dhiifteetu kan sabaa yaadde kan uummataa yaadde jechuudha. Kuni wareegama guddaadha. Wareegama guddaa sana fudhachuun murtii nama sanaati gaafa. Hammam namni suni waan akeeka qabatee ka'ee fi dursa kenna amanamaa ta'a kan jedhuudha. Warri amma bara sana qabsootti seenan hundinuu bara dukkanaati nuuf yeroon sun. Bara Oromoommaa saayyuu ofiin barre. Ati Oromoodha jennee Oromoo barsiisu. Oromoon eessaa ka'ee eessa gahaa barsiifte. Kanaaf yeroo sana keessatti namni tokko of kennee jiru jireenya isaa dhiisee waan hin fakkaanne abdii hin qabne fakkaatu yeroo sanatti. Hin ka'ee Oromoon akkasitti humna guddaa ta'a kan jedhu hin fakkaatu ture garuu yeroo itti seenanii hojjetanii akkas ta'u. Galaasa hoogganummaa dhaabarra nama ture yeroon inni hoogganaa ture immoo yeroo haala xaxama tatta'an keessa waan ta'eef gufatni xixiqqaan yoo jiraate illee namni reputeeshinii akka isaa qabu yeroo sanitti hoogganarra jiraachuusa dhaabni kun bitaa fi mirga harkifamuurra sadarkaa faca'uurra gahuu dhabuusaa agarsiisa. Kanaaf namoonni waa hedduu jechuu danda'u murtiin murteessu dafee kan jedhanis hin jiru. Murtii murteessuu dafee murteessuu dhabuusaa sun inumaa'u gaarii ta'e. Oromoon garigarii miiraan dhiibamee waa murteessetti rakkoo fide. Inni immoo harkifateetoo konsensasii uumee nama kana walitti harkisee wayirra gahuudhaaf hojjechuu amala akkasii qaba. Kanaaf murtii hoogganni kophaasaa murteessu yeroo hedduu gaariin ta'u yoo mariidhaan ta'e qofa. Inni kanatti waan amanuuf teenyee. Mataa of adoochinee na dadhabsiisa. Kana
gaaf tokko fiild jaakkeetii tokko uffata kan wataddaraa ishiidhuma guyyaas galgalas sanuma uffata dhugaa dubbachuuf siree tokko irraa wajjin ciisla turre innaa hanba dhufee halkan guutuu taa'aa bullaa. 88 yeroo korrii dirreetti taa'u nama dura hayyu duree jedhame filame Galaasaa Dilbooti. Sana dura maqaa Ingiliziitiin fayyadamna malee hayyu duree wanti jedhamu yeroo sana tolfame. Ka dura filame dirreetti ka filame hayyu duree ta'e ka filame Galaasaadha. Dheeraa gaggeessaa ture, bara rakkinaa keessa gaggeessaa ture, ba'aaf dhiya kana hundumaa walitti qabee isuma gaggeessa. Isuma qindeessaa ture maqaadhaan, maqaansaa guddaadha. Maaliif namni tokko erga liidariidha jettee kee'atte maqaasaa sanaan hojjetta. Ammanumaatti kan tureechaa. Uummanni ammaa baay'ee jaalata argeessa. Dargaggoon hundi akka galaasaa ta'uudhaaf kan baqaa fedhii qabaatan yeroo hundumaa gadi bu'ee ijoollee wajjiniin dargaggeessa wajjiniin waanuma bakka miraakulas ta'e wayiitti bakka beevariinsaa keessaa humni inni qabu fedhiin inni qabu eenyumtuu hin qabu waan of qusatu hin qabu ennaa lola keessattis eessattis kanaaf namni baay'een isa duukaa bu'aa natti fakkaata kanaaf hawaasni jaalata. Hawaasa keessa sossootu sana biratti fudhatama argachuu. Dhuguma uummanni Oromoo yommuu karaa bahaa yeroo qabsoo adeemsisaa turan sana akka Oromootti hanginni beeku dammaqinsi isaa sadarkaa gadii jira goda jira. Naannoo isaatiin alatti waan argu hin qabu jechaadha. Uummanni keenya immoo akka beektu qotee bulaadha yookiin immoo garri tikfatteedha. Inni immoo naannoo isaatii alatti waan beeku hin qabu. Magaalaa waradaa isaa iyyuu argiin farri du'a uummanni keenya. Soo isa akkasii akeeka jabaa akkasii kana fudhachiistee isa irratti hirkattee jiraachuudhaaf akka inni si jireessu taasisuun hojii jabaa gaafata, hojii guddoo gaafata, naamusa jabaa gaafata jecha. Kana gaanni isaanii achitti dirree karaa bahaa qabsoo godhaa turan keessatti hawaasaan hammatamaniiru. Ilmaan kiyya naaf du'aa jiru, naaf rakkataa jiru, naaf wareegamaa jiru jedhee akka fudhatu taasisanii qabsootti fufsiisuu danda'aniiru jecha. Bara sanatti baratanii yuunivarsiitii ga'anii carraan jiraachuu baatee hojii argattee, hojii qabattee. Fuutee mana godhattee ijoollee horachuun carraan isaa jira jechuudha. Akka hawaasummaatti yeroo ilaaltu namatti dhaga'ama, si gaddisiisas. Garuu immoo koomitimentiidha. Qabsoon koomitimentiidha. Waan akkasii kun seenaa keessatti fedhii ofii wareeguu, fedhii kee lubbuu ofii wareeguu qofa miti. Fedhiima qabdu, fedhiima jireenyaa qabdu qabsoodhaaf wareeguun wareegamadha. Kana gochuun koomitimentiidha kun. Murannoodha. Murannoo qabsoo sanaaf of kenne agarsiisa waan ta'eef kun riikardiidha istiriidhaaf isaaniif seenaadha. Seenaan isaanii kanuma. Isa kanatu seenaa ta'eef ol bahee guddatee mul'ata jechuudha. Galaasaan kitaabban warra mirgaa bitaa kana hedduu isaa dubbise. Sana immoo hordofuu barbaada. Haalli keessa jirru immoo jijijjiramaa waan tureef sana dhibbaaf dhibbatti hojiitti hiikuun rakkisaa ture jechuudha. Nama murataadha. Murannoo qofa otoo hin taane namoota waa dubbisan keessas nama tokko aayidooloojikaalii gara aayidooloojiitiin yookaan immoo ilaalcha siyaasaa falaasafaan illee cimaadha. Biyya keessattis akkasumatti yeroo kun ta'uu fi deeme jechuudha. Wanti yaadadhu iddoodhuma feetan taa'a garuu qabsoo uummata Oromoo hin irraanfatinaa.
aarii qaba ture. Akkaataa taane sanarraa aarii guddaa qaba ture. Sanaa olitti eege Addi Bilisummaa Oromoo waan inni hojjetu. Akka nuti yaadne hin taane, akka nuti feenettis hin dhufne, qabsichi bifa biraa fudhatee bakka har'a jirru nu ga'e. Amma paarlaamaa keessaa bahuudha kan nu fayyadu kan jedhu marii hin waamanii turan. Akkuma beektota siyaasaatti anas na waamanii achirratti waan baay'ee wal falmine. Galaasaan baay'isee lolatti amana dhugaa dubbachuuf. Baay'ee waan amanitti fuulduratti dhiibu malee nama neergu. Mootummaa ce'umsaa keessaa eega baanee inni dirree bahatti deebi'e. Ammas garuu suuta jedhee bahee Jibuutii irraa Yaman irraa Landan dhaqeetu achitti wal argine. Galaasaan nama fuullee dhaabbatee dubbatudha. Mangistuu fuuldura dhaabbatee gaaffii sabaa kaasee isaa haasa'u. Anatu ragaadha. Mangistuu fuuldura dhaabbatanii waan biraa dubbachuun hin danda'amu. Waan inni jedhe akkana jechuudha malee. Garuu inni hin dubbata ture. Na dinqa. Hin duune garuu akka dubbatutti hin duune dhugaa dubbachuuf. Dur du'uu qaba ture. Yeroo tasaa wajjin qabsoodha. Qabsoonni wajjin jiran hin mararfatu. Waan of kennaa ta'eef, waan wajjin nyaatuuf, waan wajjin daaraa keessa ciruuf baay'ee mararfatu. Galaasaan nama xiqqasha fuuldura laalee. Waa jechuu danda'u nama miiranillee dhiibamuu miti. Yoo aarillee of keessatti aaree nama of qabu. Kanaaf Galaasaan nama bareedduudha akka nama tokkotti. Nama hedduu of eeggatu. Kanaaf rilaaks ta'ee nama wajjin diiliin godhu. Kabajaa biiroo sanaas eeggachuu barbaada. Kanaaf ofiifis rakkataa nama isa naannoo jirus rakkisa. As dhufnee immoo ammannaa gaaddisa jaarmaalee Oromiyaa ijaarru sagantaa dhaaba 16 xiinxallee ture. Sagantaaleen kun waluma fakkaatu. Maalumatu wal nu lolchiisaa, maalumatu wal nu nyaachisaa kan jedhu irratti hundeefne irratti gaaddisa sana kan ijaarrate. Yeroo sana keessatti Galaasaan yeroo baay'een dubbise dhugaa dubbachuuf. So duubatti deebi'ee innaa laalu waan triggereet godhu hin jiru garuu yeroodhuma ta'uu qabu ta'a kan jedhu jirama. Yeroodhuma ta'uu qabu waan tokko ta'a. Amma immoo yeroo isaatii. Eenyaa isa beekutti jireenya isaa keessatti. Dhimmi Oromoo sadarkaa kana ga'e biyyattii poolitikaa biyya kalaa keessatti qooda murteessaa qabaatee arguusaatu isaaf gammachuu guddaa ture jecha. Isa irraa hubachaa ture. Maatii horuu maal kuni ammanatti isa cinqaan ture jecha. Dhimma Oromoo sanatti amma dhumaattuu isaa fardii ture. Hamma sadarkaa sana ga'ee arguu isaatti immoo gammadaa ture jechuudha. Yeroon ammaa kun yeroo wal taanee, tokko taanee, wal hubannee, wal dhaggeeffannee qabsoof nu ta'uu qaba. Hoo sagantaan keenya illee garaagara ta'e, sagantaa keenya keessatti hoo qabxiin 20 jiraatee 15 irratti walii galle, 15 kana wajjin qabsaa ishii hafte irratti wal mari'achaa deemu wayyaa kan jedhu. Jireenya hawaasummaa keessatti nama sooshabiliidha. Nama namaa wajjin taphatee, namaa wajjin nyaatee, namaa wajjin dhugee taphatudha. Nama of tuulu miti. Of tuulummaa hin qabu. Walitti dhiyaannaa, hin qoosnaa. Jechuun nu hangafu. Hangafa kooti garuu hangafummaa hangafu iyyuu malee waa'ee qabsa irratti waliin haasofnaa. Nama gara laafisa nama ammoo nama gargaaru yoo qabaate nama waa nama gargaaru danda'uudha. Fedhii qabuudha. Nama gorsuudha.
nama wali-wali galu dandau naga kerja besar miti jecun hamenya ingkabu nama nasu kabu mita nama ragau bayi itilagamu naja cah garala fesa jecun matu dandau wali galan tuan bayi nama namu betal jolle katamat bakka dadda abbaansa hojiisaa mootummaa sadarkaa kamiin maal akka ta'e hin beeku. Amma kifilii tokko sadiima amma furiitti damdolootti akka barate hin beeka. Bakka daddaa deddeemee beeka. Ijoollummaa isaatti namaa wajjin hedduu walii gala ture. Ana baay'ee nama rara. Galaasan egaa hin beeku ta'a. Maatiin qabu. Warran qabu, ijoolleen qabu, qabeenyan qabu, ani Oromiyaa keessatti qabsoo uummata Oromootiif warra darbes warra jirus caalaa ifaajjii guddaa keessa darbeera jedhee kan inni ilaalu Galaasadha. Siidaan amma maqaa Oromootiin hojjetamu isaaf iddoo 10 itti hojjetamu, iddoo 20 itti hojjetamu qaba jedhee kan inni yaada dhugaa dubbachuuf.